بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhaamsa samaraati, dhaamsa gabaabaa samaraa qabnaa insha Allah. Baatiin gartee gaa July dhumattee, jiini July dhumatee August qofaa hafee. August kana keessatti ji'a tokko qofa hafee jechuudha. San booda iskuulaa banamaa jechuudha. Ijoolleen gara iskuulaa bobbaatii jechuudha. Meegaa ji'a tana ta dabre, baatii takka guutuu, guyyaa 30 dabree, maal faayidaa goonee ijoollee tana? Ijoolleen tuni baatiin tun gaa dahabarra qaaliidha ijoollee biratti jechuudha. Diamondiirra qaaliidha. Meerkuuriirra qaaliidha. Mee maal gartee faayidaa goonee jechuudha ijoollee tana? Mee akkam goona? Ji'a tokko hafe egaa, waan aannan dhangala'e hambaa dhaqqaban jaaniimi, aannan dhangala'e hambaa dhaqqabanii ja'an. Ji'a tana amma irra guddaan nama alhamdulillahi faayidaa ta'u jira. Namni masjida yaa'u jira, akka communityttis, akka afooshaattis, akka gartee masjidaattis namni yaa'ee ilmaan faayidaa godhu jira jechuudha. Nama baatii kana keessatti ilmaan duru ilmaan isaa firii ilmaanii jechuudha. Firii ilmaanii ilaalu jiru jira jechuudha. Bakkuma amma mustawaa gudubbannu akkanatti Edmonton Kanadaa qofarraa dubbachuu hin jirru, waliigala hawaasa muslimaa ka gartee biyya dhihaa kana, biyya dhihaa keessa qubatu kanarraa dubbannaa jechuudha. Biyya dhihaa garbii kana keessa jiraatu kana keessa irraa dubbanna malee manxiqaa takka, region takka, magaaluma takka irraa dubbachuu hin jiru. Walumaa galatti ka dubbachuu jirru jechuudha. Namni duruu bu'aa arku jira. Bu'aa gartee gara masjidaa deemuudha. Ijoollee tana gartee abbootii wajjiin masjida fidanii salaachisuu. Abbootiin gartee gara masjidaa geessitee ijoollee quraana qaraasisuu. Haati gartee egaa warri gartee ilmaan qabu kuni ilmaan isaaniitiin deemanii barsiisu jiranii jechuudha. Kuni waan bareedaa, ergaa bareedaadhaa gartee argamu jira. Warra hafee jira. Warri hafe kunoo duuba maaliif hafee? Warri masjida irraa haftan ilmaan keessan gartee daaddaan ilmaan keessanii quraana qara'u jiranii. Daaddaan ilmaan keessanii gartee hadiisa, zikriidha. Egaa waa hedduu qara'amu jira. Isinoo maa jalaa haftani, warri gartee haftan jechuudha? Warri hafe kunoo maa jalaa hafa? Nuti amma beektaa poolitikaan haasawnu, siyaasaan haasawnu. Warri poolitikaa fi siyaasaaf ol seentan deemuu ni dandeessan. Baafadhaa streetaa fi gartee abiyyoon ni beektanii deemaa keessaa ba'a. Nuti wanni dubbachuu jirru rakkoo jabduu hawaasa kana harkaa qabdu. Mee rakkoon biyya faranjiidhaa tana ta hawaasni harkaa isa qabdu maali amma currently baananii yeroo ammaan tanaatti? Hadiisu saa'a, yeroo ammaan tanaatti rakkoon rakkoo maali? Egaa rakkoo nyaataati, rakkoo jireenyaati, rakkoo drive godhuudha, rakkoo gartee fi namni guddaan qara'uudha. Mee rakkoon jirtu tami ta silaa irratti dalaguu qabdu, taniin irratti dalaguu qabu, akka afooshaatti, akka communitytti, akka waa hundaatti irratti dalagamuu qabu, rakkoon irratti dalagamuu qabu rakkootami? Rakkootami mee rakkootami jechuudha? Rakkoo ijoolleeti. Rakkoo ijoollee keessaa rakkoon ijoollee maal dhabde? Ijoolleen afaan Ingilizii dhabde, saayinsii dhabde, mathematics dhabde, fiiziksii dhabde, baayoloojii dhabde. Ijoolleen maal dhabde? Ijoolleen aadaa dhabde. Maal dhabde ijoolleen? Ijoolleen quraana dhabde, ijoolleen salaata dhabde, ijoolleen tawxiida dhabde, ijoolleen man rabbuka nama isiin ja'uu dhabde, maa diinuka, maa kitaabuka, kitaabni kee maali, kana dhabde ijoolleen. Ijoolleen Ingilizii hin dhabne, ijoolleen baayoloojii hin dhabne. Ijoolleen biyya faranjii ta Awustiraaliyaa, ta Kanadaa, ta Ameerikaa, ta Awurooppaadha, ijoolleen maal dhabde? Dheebuun ijoolleedha maali? Araan tana dheebuun ijoollee harkaa qabu maali? Ta haati halkanii guyyaatti yaadda'u jirtu maali? Egaa halkanii guyyaatti yaada jirru kun maali jechuudha? Rakkoon ijoolleedhaa maali? Ingilizii dubbachuudha? Mathematics dalaguudha? Kun akkuma jiraatutti tahee kanan qarayinaadhaami ji'a lameen kana keessatti ijoolleen maalitti haajamti jechuudha. Rakkoon haadha mana keessaa cinqu jirtu maali? Ka abbaan itti rakkachu jiru maali? Rakkoo diinaati jechuudha. Rakkoo amantiiti. Rakkoo iimaanaati. Rakkoo guddisaati. Rakkoo guddisaati jechuudha. Rabbi si haa laaffisu. Ilmaan kee balaa gartee dukkana halkanii keessa deemtu duraa Rabbi najaa si haa baasu. Balaa gartee dhokottee halkan deemtu duraa ilmaan kee Rabbi najaa haa baasu. Balaa gartee guyyaa ifa baatee deemtu duraa Rabbiin ilmaan kee najaa Rabbi si haa baasu. Balaa gartee diraaga duraa, zinaa duraa, farshoo duraa, waa hunda duraa Rabbiin saahiba badaa fi muuziiqaa fi shaggooyyee fi kana hunda duraa Rabbiin najaa si haa baasu jechuudha ilmaan kee. Du'aayin si godhu jira bar. Bar aamiinuu hin dandeessan bar laal. Bar namni aamiin jedhu dadhabe bar. Bar warri gartee biyya dhihaa keessa jiru kana bar silaa biyyatti bar ka da'waa godhan. Warri da'waadhaaf gartee dheebuu qabu, yaada gartee bareedaa qabu biyya jira bar. Bar kuni ka biyya faranjii bar ni quufe bar. Ni quufe bar, ni quufne bar. Nyaatee bulaa guyyaa guutuu gartee beelan beeku, galgala beelan beeku, guyyaa beelan beeku jechuudha. Kana bar, kanaa bar, bar nuti ni baxraanne bar. Bar Rabbiin nu baxraanseen siin jaa Rabbiin nu baxraansee bar. Wanni waa takka itti yaadda'uun hin jiru jechuudha. Eelaal wanni dubbachu jirru rakkoo ijoolleeti. Rakkoon ijoolleedha. Rakkoo ijoollee gartee nabi beeksisuudha. Ijoolleen tun nabii sii haa beeytu. Rabbii sii haa beeytu. Salaata sii kana. Ka ilaa ammaa ijoollee fuudhee masgiidan dheenee jira jechuudha. Ka ilaa ammaa Ijoollee fuudhee baatii ji'a July kana akkanuma duraa dhumee jira jechuudha. Ilmaan hoongeeysee Qur'aana irraa agabuu gurraattii jechuudha. Ilmaan irratti Qur'aana qara'uu haraam godhe. Masgida geeysee gartee ijoollee qaraasisuu irratti haraam godhe jechuudha. Laal zikrii ijoollee haraam irra godhe. Hatta online irratti hin qaraasisu. Biyyarraa gartee telefoona itti godhee biyyarraa qaraasisaa hin jiru. Duniyaa isaa jala fiigu. Inkama gartee gabbisu. Haatinis inkama gabbisu. Diin ijoollee qalbii isaanii keessatti gartee gabbistu hin jirtan jechuudha. Wanni barbaadamu rakkoon ijoolleen harkaa nu qabdu. Goytaan Qur'aanan maal ja'a? Mee dhaggeeffadhu. Egaa Rabbiin Qur'aanan maal ja'a? Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra qalbiidhaan amantan nuun jaalaal. Arrabni gartee arraba maali, iimaanni arraba irra gabaabbatee kan gabaabbatin jechuu gadi bu'e jechuu. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu guje aamanuu biquluubihim jechuu, warra qalbiidhaan amane jechuu, arrabaaniimi. Iimaanni gadi bu'e. Quu anfusakum wa ahliikum naaran jaalaa, ilmaan keeysan kana ibiddarraa tiisaa jee jechuu. Guyyaa qiyaamaadhaa ilmi namaa wanta akka irraa gaafatama, ilmaan irraa gaafatamaa jechuu. Namni siyaasaa irraa si gaafatu hin jiru, namni poolitikaa irraa si gaafatu hin jiru, namni aadaa irraa si gaafatu hin jiru, namni hawaasa irraa si gaafatu hin jiru, namni waan biyyaa si gaafatu hin jiru. Ilmaan keet irraa si gaafata, ilmaan kee callaa irraa si gaafata jechuudha. Kunoo Quraanni akkana jee suuraa gartee Xalaaq keessatti: yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa gujau. Ilmaanumaa fi haadha manaa, faamilii qofa dubbatee jechuudha. Ollaan gaafanne, ollaa asirratti hin finne, haadha abbaa hin finne. Laal, haadha abbaa irraa, haadha abbaa illee hin finne bakka kanatti. Aayanni kuni wanni irra gattaa'ee gadi qabee dubbate, akka gaariitti irraa dubbate, faamiluma irraa dubbate jechuudha. Ayyuha alladhiina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaraa jee jechuudha. Gartee hadiisa biraa jira ka Rasuulli Rabbii nama tokko Rabbiin gartee amaanaa itti kannee, ijoolleen tun amaanaadha eegi ishee Rabbiin itti kannee, amaanaa tana jallisee jechuudha. Man istarcaahu ra'iyya, yaani gartee eegi jee ra'iyyaatti kannee, waan ilmaan qabaa, jaartii qabaa, adeemsa jiruu kana keessatti gartee ijoollee jallisee jechuudha. Quraana hin qaraasnee, hin salaataan jenneeni si gala, jallisee adeemsa jiruu keessatti ijoollee jallisee jechuudha. Maaliif ittiin yaadda diin kanaaf dantaan qabu kana? Duuba Rabbiin maal jee ergamaan goytaa? وهو غاش لرعيته، وهو غاش لرعيته je ni sobe je. Ijoollee haadha manaa sobe afmishaarimi. Afaan isaa eenyu abbaa eenyu danda'e? Abbaan fedhe hin danda'u. Dhalaa miskiinni jala jirtanaami. Dhalaa miskiina jala jirtanaami. Abbaan fedhe afaan isaa hin danda'u jechuudha. وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة جا. Jannanni gartee dachii samiirra guddaadha. Kanamuu qooda irraa qabu inni irraa qooda hin qabu jechuudha. Ummanni Muhammad guutuun jannata irraa qooda qaba nama kana malee. Kasaaraa gartaa? Qooda qaba jee namuu ilmi namaa hundi ilmi namni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jee hundi jannata keessaa qooda qabaa jechuudha. Nama kana malee nama adeemsa jiruu keessa ijoollee sobee jechuudha. Sobuun isaatii fi ganuun ilmaan diin hin barsiisne jechuudha. Gantuudha. Galtuullee gantuudha jechuudha. Gantuu aakhiraati. Aakhiratti gantuu jaamee kophaa dhaaban maaliif? Wahuwa ghaashun lira'iyyatihi ni sobe. Ijoollee sobe. Biyya kana fidee ijoollee taphate. Haadha manaa miskiinaa as fide, dhalaa as fide, ijoollee isaa as fide. Ni sobe, ni gane. Gantuudha jechuudha. Wahuwa ghaashun lira'iyyatihi illaa harrama Allahu alayhi aljanna. Jannata kanamuu qooda keessaa qabu. Inni qooda keessaa dhabe jee Rasuulli Rabbi. Illaa harrama Allahu alayhi aljanna. Kanamuu dachii jannataa keessaa dachii dahabarra bareedduu san ka waa hundarraa isa qofa jee ka gartee jannata san keessaa qooda hin qabne jechuudha. Waan ajaa'ibaa gaa jannata guddina isaa namni hin beeyne ka malaayikaan hin beeyne kana keessa qooda dhabuun laal sababaa maali ilmaaniitiin sababaa ilmaan diin qaraasisuu dhabuudhaani dachii jannataa keessa mana jannataatii fi gammachuu jannataa ta zalaalam tana keessaa qooda dhabee jechuudha. Kanaaf ummata keenya namni ilmaan qaraasifachuu jira. Namni gara masgidaa geessee ilmaan qaraasifachuu jira. Kaan onlaayinii qaraasifata. Kaan abbaan waa beeka mana qaraasisa. Amma dhalaa hedduu jira biyya tana keessatti. Tajoollee mana keessa qur'aana ficcisiiste. Soddomman gaafa koronaa gartee masgiidni cufaasan itti bobbaatee Rabbi gargaaree gargaarsa Rabbi harkattee tagartee ilmaan qaraasifatte hedduu jira jechuudha. Ka amma irra qaaqu jirru kami, ka irra qara'u jirru kami, ka ilmaan gane kana, ka rasuulli Rabbii gantuu je'een kanarraa dubbachuu jirra jechuudha. Ka shari'aan gantuu je'een gantuullee galtuullee maaliin ilmaan gane jechuudha. Duniyaa manaama kanaaf manaama Duniyaa manaama tanaaf je'ee gudda aakhiraa guddoo san dhabuu addaar al-aakhiraa guddoo san dhabuu laalladhu. Duniyaa xiqqoo tanaa je'ee manaama kanaaf je'ee gaarbeejaaf je'ee wamal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul guruur wahi qananiin duniyaa wayii taatee jaa Rabbiin illaa mataa'ul guruur waan ilmi namaa ittiin sobamu je'e jechuudha. Ittiin shawwadamu malee gaarbeeja kanaaf je'ee akhiraa guddoo san daameeja godhe jechuudha balleeyse laal akhiraa guddoo san daameeja godhe balleeyse jechuudha duniyaa mataa mataa afaan arabaatiin waa hedduu fassarame jaan maal jaaniin waan dhalaan gartee guujiini itti dhufe dhiini ji'aatti dhufe ifirraa goggoyftuun sanillee mataa ni jaaniin arabni saninillee mataa meeshaa jechuudha. Waan dhalaan dhiini ji'aatti dhufe ofirraa ittiin goggoyftu sanillee moodees moo maal jedhani sanilleenillee mataa ni ja'a arabni. Wamal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul guruur. Waan sanii je'een namni aakhiraa dhuma hin qabne jiruu dhuma hin qabne gammachuu dhuma hin qabne ilmaan isaa wajjiin. Ilmaan illee daameej godhee ifiifillee daameejiif godhee jaartiillee daameej godhee khasaaraa keessa bu'e jechuudha. Amma gabaabdutti gulaalli dubbiidhaa ji'a tokko qofa hafe jechuudha. Gulaalli dubbiidhaa ji'a tokko qofa hafe, Ogastii qofa hafe jechuudha. Dhaamsi kuni ergaan kuni abbootii ilmaanii ilaalchisa. Warra amriin duniyaa isaa hin yaachistu. Warra maali? Warra amriin akhiraa isaa yaachistu. Warra amriin joolleedhaa isaa hin yaachistu jechuudha. Warra amriin ijoollee isa yaachistu qofaaf ergaan kun jechuudha. Kaan hin laalu. Kaan hin laalu jechuudha. Kanaaf namni guddaanis akka hawaasaatti, akka kominitiitti, akka afooshaatti, akka masgiidaatti khayritti wala haa yaamnu. Hamtuurraa walaa dhoorkinu. Nu hundinuu dhuu khaxa. Abbootii jallinaati anarraa kaasi. Anarraa kaasi abbootii jallinaati nu hunduu. Ammoo wal haa dhoorkinu. Hamtuurraa, balaarraa, musiibaarraa. Gartee Rabbiinu waltakum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar ja'a wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wal dhoorkaan bakka hedduu dhufte. Wal deebisa akka afooshaatti, akka geeleetti, akka gartee masgiidaatti, akka ummataatti, akka wal bira qubattaniin, akka wal beeytaniin bakka hamtuu irraa wal dhoorka. Bakka muuziiqaa irraa wal dhoorka, bakka farshoo irraa wal dhoorka, bakka ribaa irraa wal dhoorka, bakka zinaa irraa wal dhoorka, bakka shaggooyyee irraa wal dhoorka, agarsiisa bocal hundarraa wal qaba. Agarsiisa bocal hundarraa wal qaba, wal dhoorka. Ilmaan kanarra yaaddawaa je'een Rabbiin dubbata. Akka hawaasaatti wal dhoorkuu qabna. Namni si gargaaru hin jiru. If gargaari haadha ilmaanii ati. Ati if gargaari. Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ja'a. Warri karaa keenya irratti tattaaffii godhe, qabsoo godhe, gargaarsi Rabbii wajji jira. Haadha meeqa Rabbiin qabbaneesse biyya tanatti? Ilmaan sii saaliha godhee. Ilmaan sii ilmaan sahaabaa fakkaatan mana isaanii yoo seente. Dubri isaanii yoo namni dhiiraa ol seene deeraa seenan, bedruumii isaanii seenan, gadi hin bahan. Dhalaan isaanii dhiiran beeytu. Dubra akkanaa jira. Dubra keenya, dubra gartee hawaasa Musliima Oromoo kana gartee ta dhiiran beeynee jira. Ta yoo deemte jisii amma nama naan jee jira jechuudha. Intala ija hin qabne, gurra hin qabne naan jette jechuudha. Ijoolleen tiyya ta dubraa gurra hin qaban, ija hin qaban jette. Anillee ragaan bahaa jechuudha. Maal jechuudha? Ijaan waan hamtuu takkaa laalan hin beekan. Gurraan waan hamtuu takkaa dhagayanii hin beekan. Ogguu deeman lafa laalaa deeman. Akkana Rabbi gargaaree qajeelche. Akkana Rabbiin ilmaaniin gammachiise. Akkana Rabbiin ilmaaniin milkeeyse. Akkana Rabbiin isii kofalchiise. Wanni iyyinuuf maali? Booda alaalana hin dandayu. Booda yaa Rabbi na sattari. Yaa Rabbi ilmoo akkanaa maa naa kannita? Yaa Rabbi na sattari, eeysaan deema? Dachiin na gadi hin fudhattu. Gooblaa baasee samii keessan bararu. Na sattaraa. Na sattaraa dhufa booda. Wanni waywaannu amma na sattaraa dhufa. Ni masakamti ijoolleen, ni jijjiiramti. Si galaa, ni jijjiiramti. Tokko amma haati gartee ilma dhiiraa kenneef Rabbiini kadhattee kadhattee harkattee ilma dhiiraati ni gammaddee, tokkichaa kana mudhii hidhadheetumaan jabaadhee qaraasisee profeesara godhee doktora godhee waan silaa sadarkaa duniyaan qabdu, darajaa duniyaan qabdu hundaan bakkaan gahettee itti waan jettee laffaatee adeemsa keessatti ni beeytaami. Gurbaan gurra kana bakka sadii uratee akka dubraatti jechuudha. Akka beeraatti. Akka beeraa akka hagara hin qabnetti dubra bakka sadii uratee adeemsa jiruu keessatti if jijjiire jechuudha. Garuma dubraatti deebi'ee haati tokkichaa qabdi akkanuma mudhii itti ilaal. Sii gala. Akkanumatti haati tokkichaa kana silaa laffe'ee tumaan bakkaan gahadhee waan digrii ja'an hunda akka inni guurratu godhee osoo jettuu gurra kana gartaa bakka sadii uratee jechuudha. Bakka sadii gurra kana uratee kana mootummaan akkamti gooti? Mootummaan biyya inni keessa jiru akkamti gooti kana? Gurbaa Islaamaati. Nama gurra urate bakka sadii urate kanallee urate funyaan kana jalallee urate akkamti gooti kana? Haadha akkasitti hamilee bakka lama muree mudhii haadhaa kutee akkasi ayaa keessaa bahe jechuudha. Na sattaraa dhufa booda yoo amma hin jabaanne waan kana daranii balaan nama qabata, ammoo nama jabaate Rabbiin niin gargaara jee baallama seene. Rabbiin promise sii seene, baallama sii seene. Inna Allaha laa yukhlifu almiicaad. Rabbiin baallama hin diigu. Nama jabaate. Yoo fashala sii uffisa. Ijoolleen fashala nama uffisti. Khasaaraa nama laal haadha tana akka godhe. Haadha tana akka godhe laal, akka isiin umrii sii imimmaan irraan dhaabbanne godhe jechuudha. Tokkichaa kana harkattee dirqii meeqattuu harkattee kanaa wugguu garteen hin qaraasee jechuudha. Adeemsa keessatti garagale gurbaan. Isii afaan as deebi'ee jechuudha. Bakka sadii uratee, funyaan kana jala uratee, kana doktorummaan maalti godhan kana? Waan akkaa gara hin qabne kana akkam godhaniiti doktora godhan kana? Ameerikaan ni maraatte nama akkanaa doktora godhu, Kanadaan ni maraatte nama akkanaa doktora godhu, Awurooppaa fi Awustiraaliyaan ni maraatte nama akkanaa doktora godhu. Yaa boo, osoo wanni akkanaa nu mudanne, wanni amma iyyinuuf, wanni amma qaaqnuuf, wanni amma gartee iyyinuuf, wanni amma dubbannuuf, wanni amma yeroo hunda amma dubbannee deebinee dubbanuuf, rakkoon nuti qabnu rakkoo gartee jiruutiimi, rakkoo makiinaa oofuutiimi, rakkoo afaan Ingilizii qara'uu, rakkoo gartee maatsiitiimi, rakkoo ilmaaniiti, rakkoo ijoollee gara masgiida geessuudha, rakkoo ijoollee Qur'aanaan milkeessuudha, rakkoo ijoollee zikrii barsiisuudha, rakkoo ijoollee gartee daaddaan isaanii Qur'aana fixu jirti. Ijoolleen hoggu meeqa Qur'aana buusti? Ka hoggu 7, hoggu 10 buusee jira, ka haffazee jira, ka arba'iina qara'ee jira, ka waa hunda qara'ee jira. Ka hafe maaliif taa'adha? Rakkoon jirtu rakkoo kana. Rakkoo aadaa baruutiimi, rakkoo gartee diin baruuti. Rakkoo afaan Ingilizii baruutiimi, rakkoo gartee iimaana baruuti. Akhlaaqa baruuti, haqa haadha abbaa baruuti. Masgiida baru, masjida salaatu. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله.